Sagalee dhiftuudha gaafa isiin walliftu dhugumatti warri na durallee warri na boodallee akka bishaaniin nama yaate ture. Haiftuudha. Haiftuu. Kilippiinis bar dalagamee jira walleessi. Sa ee dalagamee. Dalagamee jira. Akkasitti. Kanarratti immoo waan wal qoodanii fi waan wal dhabaniif isin qabdu jaan gama fayyaa. Ee dhugaa. Dhugaa rabbii malee. Durii amma jireenyi wal dhaba. Amma maaliif namni ammayyaa'ee waan jiruuf jecha arra yoonaa tana ol fuudhanii miidiyaa irratti ol kana baasanii micoo tana gargaaraa rakkattuudha akkanaa kayeetu taate osuma oolanii hin bulle uummanni Oromoo miliyoonni jahaatamni akka miliyoona 60 san caalaa guuranii ilma namaa kana ani aartii irra dhimma qaba amma yoon jeeni wallisaa yaakin yaanii kana wallistoota keessa seenuu fedha yoon jee na gargaara Oromoo arra wallisuun barbaada sirba hanganan qaba yoon jee akka Oromoo miliyoonni 60 ol uummanni kiyya na gargaaree aartitti na jedhuun beeka. San dhugaa. Dur namni yaani Yookaan sagalee siin natti hin tolle yookaan sirbi san sirriitti hin dalagamne amma. Ani kiyya rakkinni maalli beektaa osuma sagaleen iftuu takkatti deemuun gochuun hin jirtu sagalee guddoo mana farshoo keessatti mana ta'a bunaa jaalaltee ta'e buqaa nama diite. Ayyee. An silkii ispiikara cabe jee. Ayyee. Sagalee mana farshooti itti baran tara bittee. Warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattoota keenya akkam nagaa jirtu warri amantaa biraas ashamaa harka fuune. Kanumaanuu kanaanuu karaa masuurri isin dabarsaa salaamtaa isin gaafatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu baga jiraattanii ashamaa harka fuune asumaanuu gaafii fi deebiidha irra waan ajaa'ibaati dhiyoo tana sirba aaree tokko dhufe sirba san qacooloo dhaggeeffannee inumaa mirqaana fiif taanee mirqaana keessa bollaallee Mana galuu dhiifnee mana namaa biraa dhaqnee ulaa dhadha'uu eegallee beektaa? Sababa san irratti gaarra sirbi kun inuma akka lafaan kaase kun yoo nuti deebi amma haala kanatti ka biraarraa illee ka reaaktiin ka yoo nu dhufte bareedaadha jechumaa fi ka komii irraa hin qabnu. Ta kana sirbi sirbee nyuti. Sirbi sirba ibtuuti yaa. Sirbee ibtuuti ee. Ati immoo haalaan sitti tole dhiyoo tana shaashaaqii waan biraati. Natti hin tolle. La ani sirbi kan itti tolutti sirbi gizee fi. Laa jechuun dhaabbadhu asumattu sirbi dhugaadhaa natti tola jechuun kanuma dhaga'utti hin jira. Hoomii qabda jechuun dhagaye. Hoomii qabda jenne Sabriinaan sababa sirba san walliftetti. Garuu maal rakkoo qaba yoo walliftee amma fakkeenya amma ka Mustafaa Harawwee wallisan ka Aadam Haarun ammasis Ali Ali Birraa ka Ali Shabboodha sirboota nama gurguddaadha amma fakkeenya ni wallisanii amma dhiyoo tana dhiyuma tana soomana kana dura dhiyootti amma ijoolleen takka gullaalu sirba qamar Yusuf kana kana shaa godhanii irraa dannasan garuu sanis amma abbaanis biruma jira. Ati garuu sitti hin tolle ha Sabriinaa walitti haiftuudha kana. Sitti hin tolle Wanni komii qabda. Wanni natti hin toline sagalee dhiftuudha gaafa isiin walliftu dhugumatti warri na durallee warri na boodallee akka bishaaniin nama yaate ture. Haiftuudha. Haiftuudha. Hayyee. Kana gaafa Sabriinaa kana mee gaafa isiin walliftu sitti tolaati mee sagalee isiin. Sagaleen moo? Hin toltu sagaleen. Walliftu. Ayyaana dinquu fa'a itti ogummaa fakkeenya akkanatti immoo akka dhugootiin walitti hiitee ati Hoomii amma gama sirraa immoo gama sagaleeti immoo sirba saniitu irra deebi'amee beekadhu waan takka amma Absalaamaa Jiifaan ni dubbatan amma waan akkanaa kanarratti amma asumaanuu iddoo tokko isaa dubbatu numaan dhagee sirba tokko yookaan oguu walliftu yookaan akka abbaa sanii wallisu yookaan immoo abbaa caalchiftee wallisuu fa'aa jaabeeta. Asumaanuu kan namni zabanaa jirma guurrateeti dhaabbataati yeeti achirratti illee sodaa takka ibsee. Ayyee. Takkanaati. Amma isin abbaadhaan caalchisin immoo sirba kana egaa waan irraa hirrifte yookaan ka yedalarraa yedalatti dabaltee jira immoo beekadhu namni tokko hojii namaa tokko hogguu dalagu akkuma bareeda dalagaa yookaan immoo abbaa sun caalchisee mul'isuudhaaf yoo ati dabalee akka mul'isu ta'e abbaa wani caalchisuuf inni silaa irra fakkeessuudhaaf garuu ammoo bichi sirbaa san yookaan kafaloloodha seenaa tiyya awwaalee fa'aa jee yaada. Saniifuu ati amma mee iftu sabriina irraa hoomii qabda moo Akkami gaa hoomii yeroo amma kana jechuun kaa yookaan sagalee siin natti hin tolle yookaan sirbi san sirriitti hin dalagamne amma. Ani kiyya rakkinni maalli beektaa osuma sagaleen iftuu takkatti deemuun gochuun hin jirtu sagalee guddoo mana farshoo keessatti mana ta'a bunaa jaalaltee ta'e buqaa nama diite. Ayyee. An silkii ispiikara cabe jee. Ayyee. Sagalee mana farshooti itti baran tana fiddee gubbaa keessa keessatti akkas godhattu na ajaa'ibsiise fiitee. Sagalee mana taaziyaatti hin dhaqanii iyyuu hin taane tana fiddee tasii bar ni wallisaan jettee jettiin ogguu sagalee iftuuti bitasiisa wal maddii bitan maal si fakkaata minnaani. Garuu gaa akkasitti illee akka ajaa'ibaati akkuma bifti namaa wal dhabdutti gaa yaadni namaatis wal dhabaa beektaa. Ilmi namaa kun kitaaba hin dubbifamne waan isa garaa jiru hin beekani. Garuu ati waan sirriidhaati jettee bakka kanatti garuu ta'iftuu kami duuba. Ani gaafa iftuu wallistu qalbii tiyya tana bas akka malu ta'uu sii himuu hin danda'u. Garuu isiin ni dhaabdi haa duuba. Iftuun dhaabdullee gaa sagaleen isii tun yoo isiin tun sagaleen Sabriinaa sun Garuu- iftuu caaltu taate dhuga haa walliftu Sabriinaan rakkina hin qabu. Gin sagalee guddoo akka dibicha gabbatee san gaa abaroo duuba gudditee argite fiddee ispiikar silkii irraa cabsitu maal jechuudha. Amma jechuun amma bakka kanarratti wanni jechuu barbaade amma sirba kanarratti amma ajandaa hedduutu deemu jira amma dhugaadha nama hedduutu ni dhaga'a anis ni arga. Waa'ee sirbuma Sabriinaa wallifte kanarra haasawa. Kaan baga wallifte jaa kaan maa wallifte jaa. Amma duuba ijoolleen lamaan tun amma akka nama tokkotti isa obbole jedhee amma sumarraa utaaka. Asirratti immoo inni kun qoqqooda afaan tokko kutaan fidu. Maal fide haati sirbaa lolu jirti. Fayyinaa haati sirbaa lolu jirti wanni qoqqoodaa fidu maali? Hin dhuftu qoqqoodaa asirratti. Sirba namaa tokko ka walliftu yoo abbaadha hayyamsiifatte gartee amma sagaleen tun abbaa san ka caatu taate. Ati yookaan miidheessitee abbarra ol baaftu taate wallisuu dandeessa malee sana sagalee mana sagalee dhaqanii iyyuu hin taane. Tajaldeessanii baadiyyaa dhaqanii eegan tana fiddee silkis bikara irraa caccabsuu maaltu fide waan irraa dhiis jinga. Amma duuba isirra amma yaada dinquu faana koomee waan qaban. Ni qaban kan namni dur warra sirba isaanii osoo namni jiru wallisuu as jiru kana bara namni ol baasuu dubbachuu gatee ani garuma keessa gungumee jiraachuu jira malee abbummaan fedhee ati arra yoo lafa kee qabeenya hanqe tokko si zaarate ni usta. Garuu sana jirtu haa ta'u garuu amma iftuun faan amma fakkeenya yeroo wala sirba sagaleen si haalaan bareedduudha. Aywa. Maaliif egaa hojiin abbaa fakkaattii beektaa isii sirriitti irraa deemti. Garuu gaa isinis reaktuma goote gaa garuu rabbiitu carraa kanatti dabsee iftuun mana amma dhugaadha waggaa 2 moo 3 dura akkana qaama miidhamtuudha ammas gama diinagdee kanaanis fakkeenyaaf akka amma waa'ee namaallee asoo osoo hin ta'in waa'ee dura himatte akka nama tokkootti rakkina mataa isii himatte ni dhagee nillee ilaaleetiin jira. Garuu kaa sababii isin sirba addaan kutteefin siimuu deema. Akkas jettee waa hedduu haasofte beektaa? Biiroo Aadaa fi Turizimii Oromiyaa illee dhaqeetiin na gargaara jeellee gaafadhee nallee gargaaruu didanii silaa sammuutti hin qaba yaada isiin dhiyeessite. Garuu akkasitti karaa kanarraa meeqa waan isin jettu faan argaa beektaa? Ati wanni beekuu qabdu durii fi amma jireenyi wal dhaba. Amma maaliif namni ammayyaa'ee waan jiruuf jecha arra yoonaa tana ol fuudhanii miidiyaa irratti ol kana baasanii micoo tana gargaaraa rakkattuudha akkanaa kayyatu taate osuma oolanii hin bulle uummanni Oromoo miliyoonni 60 akka miliyoona 60 san caalaa guuranii ilma namaa kana ani aartii irraa dhimma qaba ammoo yoon jeeni wallisaa yaakin yaanii kana wallistoota keessa seenuu fedha yoon jee na gargaara Oromoo arra wallisuun barbaada sirba hanganan qaba yoon jee akka Oromoo miliyoonni 60 ol uummanni kiyya na gargaaree aartitti na jedhu beeka. San dhugaa. Dur namni yaani YouTube hin jiru, Facebook hin jiru, TikTok hin keessaa jiru. jira. Eeywa namni wal arguu hin danda'u jechuudha. Dhugaa. Har'a immoo namni tokko dhukkubsataa ammuma fidanii miliyoona meeqa wal'aanu jira uummanni Oromoodha. San Kanaafuu galatooma Oromoo har'allee borullee isinin galatoomfadha. Uummanni Oromoo bal'aan I love you isinin jaaladha. Garuu sirba qaama miidhamtuudha Sabrinaan itti taphachuu kana ni balleessi. Amma asirratti ati dhugaa ni balleessiteetta naaf jettee qabnee jirra. Hayyee. Atillee yaada kee akkas fakkaatutti ibsatte. Hayyee. Ani ammoo asirratti waan hin jiru amma hojiitii takka namni irra deebi'ee dalage. Erga namni irra yookaan tolchee yookaan irra hir'ise yaada san irratti gargaaree jabeessuudha moo Yaada sana harka fashaleessuudhaatu irra faayidaa qabu duuba. Akkamitti akkam akkam hojii ati hojjettu. Egaa Yoo- amma laata wallee tan iftuun taphattee jirti. Biyyoon tun irra deemte reaakti gootee mire hayyee amma fakkeenyaaf amma viidiyoo sanuu gabbuu si faachuu dhufa. Isiin tun amma hojii itti baaftee kilippiin tun nama dararti beekadhu. Wanni kilippii nama dhibaan jiru. Sa. Wacii meeqa feeti nama meeqa waliif barbaaduu feeti. Sa. Garuu yoo dhuunfaa isiitiin dalaydee wacii baaftee suma dalaydii beekadhu meekaappiin afaaniitu maallaqa. Sahii. Sii galee. Egaa saniifuu Hayyee. amma duuba viidiyoon tunis amma kasaaraa ta'a. Amma silaa dhugatti ammaan tana amma sirbii akka amma sirbeeftuun amma irra dubbatte kana garuu isiilleen waan isiiti haqa qabdi yeroo sanitti albamaa jira. Isumaa san wallee san wallee san fi isumaa gad dhiifte faadha yeruma san nimooriin tun faadha dhufte beekta. Ee, Yeroo waan- san yuutuubni waan hin jirre haayixa irratti illee Yookaan milkaa'uu dhabuu dandeessi kasaaraan isitti illee dhufuu dandeessi. Ayyoo. Achiin namni irraa masheenuu illee ni danda'a. Firaa dhiisuu illee ni dandeessi jechuu barbaadeeti. Sa. Haa ta'u immoo sanii asitti waggaa dheerallee ture isillee rabbi umrii haa dheeressu asii deemire erga namni hojii isii takka ol baaseetu bareechuu barbaade maaliif yaada kanaa kana fiddi ooma jiruun na dhufee waan fiigu. Amma misaala yaadni kun hojiin bareeffamtu tuni baanquma fedhallee osoo bareeffame maallaqni akka ibsu hin deemne beektaa? San dhugaadha akkasuma. Har'a immoo iftuun na gargaara jettee uummanni Oromoo gargaaree wallee tiitan itti deebi'eetiin fiidiyoon dalaga yoo jette eenyu deema malee Isiidha. iftuuf deema. Eeywa. Kanaafuu mallee wanta gaafa dalaguu kaate osuma hin gaafanne dalaguullee seeraan ala akka taate beeku. San dhugaadha waan takka mana namaatu hogguu seentu warra dhoyitee seentaa milee. Akkas. Gandi ooltanii moo yookaan bultanii jetteessi. Kunis kanumaan dhumata. Duuba warri akka barreeffu maqaanumaan dhee. Warri akka Ali Shabboodhaa, Khadiir Sayid, Mustafaa gara bira mataa godhuu Mustafaa Rawwee. Nama hedduu dhagaa. Mustafaa Harawwee rabbitti araaramu du'ee jira. Kan du'ellee dhugaadha seenaa isaa ol kaasuuf. Wanni sun rakkoo hin qabu. Yaa'ni nama jiru tokko waan takka waan isaa takka osoo hin gaafanne godhuun abadan mamnuu agaan hin ta'u. Khadiir Martuu, Kafalmataa Kana Rawwee. gaafatamee warra gad dalagu jiru osoo hin gaafanne dura abbaan fedhe hin dalagu waan san maal godha. Amma asirratti amma ani sirbi amma ibtuu kun amma kasaaraa ni qaballee jee yaadu. Ati yaaddu haati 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 maal akkasii yaaddee yaaddeewu jirti? ani akkasitti yaadu amma fakkeenyaaf bara dhiyuma tana waggaa 2 moo kami sirba shuurii fi wanti hawwiin irra wal qaban. Amma akkasitti faa dhugaadha erga ati sirba tokko dalayde osoo dalagu jirtu osoo si quba qabu namni si duubaan faa dalagee gadhiisuun faan sanfaan dhugaadha. Amma akka isin himattetti illee yeroo sanitti irra turte yaniitti akkana godha godhanii na kasaarsan faa jettee waa yaaddu akka hawwiin faa yeroo takka dubbatte. Amma haala sanfaatti dhugaadha yoo wal quba qabaachuu baatanii dhugumaan isinis irra turte wallee san firaa dhiiftee jirti jee osoo hin gaafatin amma galgaluma tokkoffaa namni yookaan galgala lamatti dalagatee poosti godhuu danda'a. Yoo amma akkas sirba sila amma sirba akkasii ta'e kasaaraa guddaa qaba amma nama nama kasaarsa. Amma tanaa achi duuba asirra wal qabuun Sabriinaan akkana jedhanii gaa girgirii takkaa jeemu jira bara. Bara amma namni Sagaleen sii akkasii niyyoo mataa baxxeedha. Dhugaadhaan niyyoo mataa baxxee bidiree. Anta hin dhageenye namni haqeeqaa jiruufis sagaleen ta'e hin bareeddu. Yaani osuma sagaleen ta'e ifturra bareeddee sirba kana warri wallifte rakkoo hin qabu. Sagalee tanaan sirba kana osoo isirra bareeddee amma sagalee isii sagalee iftuu sagalee nam Sabriinaa osoo iftuu caalte ee aadi namni dubbatu illee hin jiru. Garuu sagalee iftuu ta daa'ima daawurra mi'ooytu tana fidanii sagalee hoddaa dhadhaa muuziqaa hoddaa dhadhaanii fakkaatu tana fidanii isillee taate muuziqaa muuziqaa jechuudha. Maal irraa qabattee Laa garuu amma silaa isaan amma asirra ol fidurra biyya keessa jiranii miti istiidiyootti illee wal ni dhufan. Dhugaan dhugaa qabdii miti. Amma istiidiyootti illee wal ni argan. Amma gaa ibtuun gaa yoo akkasa mijaa'uu baate illee bilbilaan biyya keessa jiranii nama gara lama walitti duru kanaan rakkoo fide gaa amma bara wanni kun osoo deemuu yoo fedhe kutaa wal baasa. Wal baasanis wal baase gaa iftuun har'as borus intala ala 12ti. Shanyii fayyaa qabdu irraa dhalatte waan taateef Ayyee. yaani uummanni isiidhaa gargaaruu danda'a. Gargaaruu danda'a akkasuma namuu gosti gosa caaltu illee hin jirtu jechuudha turre. Sii galee ilmaan kuushii abbaan tokko haatilleen gaa beektaa karaa eega rabbi mallas dhufe kana akaak taate. Duraan eessatti? La warri san dura akkasuma zabana kana ol keessa deemanii fuudhuu akkasi gaa'ela godhuu eegalan jechuuf hin jee garuu abbaan tokko akkas ta'u akkasiiti. Waa'ee gosaa kanarratti bakka kanallee seenuu illee hin falu. Namni nama gostiinis gosa. Amma ta namummaatiif hojiirraa wal gaafachuu malee amma wala 12 taates maashaallah baga dirzana taate. Eeywa. Heddummaatti ta'u maashaallah tarraa jedhanii jechuudha. Akkasitti irratti si adiisuu akkanaa ta'e jechuudha. Amma ala bichaanis hin gargaartu habiraatis numa gargaarti. Oromoon numa gargaarti. Oromoon numa gargaarti. Haa ta'u Isaan yaani. lachuutu Oromoodha. Amma kun haala kanaatu gandaan adda baasuuf fide yookaan. Dhuftus dubbiin gandummaa jechuu kiyya yaa'anii nama yaa'anii dandahamuu gargaartisiidha jechuuf isin jedhe. Ah, isii gaa. Maashaallah rabbi haa gabalu irraa haa gargaareesi. Isillee gaa rabbiin bakka jirtu biraa dheeressu. Walleessii gaa yeroo deebitee ni dalagadheettees gargaaramullee qabdii gama kiyyaan. Irra deebitellee hojjechuu dandeessi. Silaa beeksisa qabaachuu qabdi gaa. Akka gaa namni waan kana wallee sanatti gura ammaan tana irra caalaa namni beekadhu namni irra caalaa react dalaga waan ta'eef yookaan beeksisa qabaachuu qabdi gaa. As booda ni baafti gaa. As booda baasa as booda beeksisa maxxanfattee akka sirba sii haa. Kilippiinis bar dalagamee jira walleessi Sah ee dalagamee. Dalagamee jira. Akkasitti kanarratti immoo waan wal qoodaniif waan wal dhabaniif isin qabu hin gama fayyaa. Ee dhugaa. Du'a rabbii malee du'a rabbii malee hawaasi baadu. Eeyyoo.